Addunyaa kana keessatti biyyooti guddatanii jiraachuudhaaf yookaas immoo dhaqnee daawwachuudhaaf hawwinu baay'een isaanii hojii kalaqaa dargaggootaan hojjetamu jajjabeessuudhaani. Hojiiwwan kalaqaa dargaggootaan hojjetaman guddina biyya tokkoo keessatti gahee olaanaa akka isaan qaban ragaalee baay'een ni argisiisu. Afrikaan ardiin Afrikaa akkasumas immoo biyyi keenya hojii kalaqaa dargaggoonni hojjetan baay'ee jajjabeessuu irraanfachuudhaan biyyattiin gama saayinsii fi teekinooloojiitiin akka isheen guddina guddaa hin argisiifne isiniyyuu beekuu dandeessu. Biyyi keenya Itoophiyaan yeroo dhiyoo asitti hojiiwwan kalaqaa gama saayinsii fi teekinooloojiitiin jiru keessatti dargaggoota jajjabeessuu fi akkasumas immoo gara walitti dhufanii hojii kalaqaa hojjetanii dorgomtoota ta'uu keessatti hojii jajjabeessaa hojjechaadha kan isheen jirtu. Yeroo ammaa kana immoo dargaggooti Oromoo gama hojii kalaqaatiin maal hojjechaa jiru, garamitti adeemaa jiru, akkasumas immoo miidiyaa dabalatee qaamoleen dhimmi isaa ilaallatu isaan jajjabeessuu keessatti hojii akkamii hojjechaa jiru isa jedhu keessatti dargaggoota Oromoo jajjabeessuun kaayyoo hojii utubaa biyyaa akkasumas immoo miidiyaa FIB'ti. Qophii keenya FIB qophii utubaa biyyaatiin har'a ammoo qe'ee dargaggoo tokkotti argamnee jira. Dargaggoon kun dargaggoo hojii kalaqaa keessatti bobba'ee hirmaachaa jiru dargaggoo Mubaarak Ahmad jedhama. Isaa wajjinan turtii taasisaa hojiiwwan kalaqaa hedduu kan qabuu fi akkasumas immoo miidiyaalee baay'een kanaan dura arguu dandeessanitu ta'uu danda'a. Isaa wajjinan turtii taasisaan gaxumuraatti wajjin akka turtan gamanumaan isin afeera. Tole akkam jirta? Mubaarak nagaadhani? Jirra hamdiidha. Tole hojiin kalaqaa kee gara qe'ee keetti dhufne si daawwachuudhaaf egaa waan as keessatti hojjechaa jirtu kana daawwattoota keenyaaf akkati dhiyeessitu akkati ibsitu si gaafadha. Galatoomni. Tole mee hojiiwwan akkam akkamiiti kana keessatti kanati hojjechaa jirtu? Hojiin hojjechaa jiru amma yeroodhaaf geejjiba irratti waan intina hidheedha. Hojii konkolaataa, baajaajii, mootorsaayikilaa adda addaa hojjechaa jira as keessatti. Tole mee as keessaa waan hojjechaa jirtu kana meeshaalee baay'eedha kan as keessatti argaa jiru. Galteewwan kana eessaati kanatti argattu? Waan kana wanti argadhu biratiidhuma moofaa kana walitti coreetan kan faayidaan jaraa gizeen jaraa irra darbe walumatti coreetan suphee hojjedha. Mootora saammoo mootorsaayikilii adda addaa irraan argadha. Tole amma kun waan inni kun baajaajiidha natti fakkaata. Kun baajaajiidha. Baajaajidhuma biyya alaatii dhufteedha biyya bakkeerraa. Garuu sharaadha. Sharaa sana amma qolloftee qulfiitti gootee meeshaa keessee iddoo tokko dhimma tokko fixattee deebi'uu gatii hin dandeenyee fi boodiin tinaadhaan hojjedhe kana. Laameeraa. Sibiiluma moofaa walitti supheetan haaraadhaan utuu hojjetamee qalamni utuu dibame baay'ee bareeda. Bifuma sharaa sanaatiin kanaa olii isaan itti hojjedhe jechuudha iddoo sharaa kana. Qollofuu hin dandeessaa amma hin xumuramne malee sittin argisiisan ture diizaayinii isaa kanuma. Guddoo sharaan bakka buusee jechuudha. Tole. Gara kanatti dabarru? Gara kanatti darbina. Isheen kun immoo konkolaataa nama lama baattuudha. Meeshaa xiqqoo sin baatti. Nama lama baatti. Mootorsaayikilii irraan hojjedhe. Kun mootorri si amma yeroodhaaf keessaa baasee jiran xumurre. Konkolaataa nama lama baattuudha. Gara fuulduraatti gaafa dhuftu gaafa xumuramtu sitti argisiisa kana. Tole kun hojii jalqabeera amma? Hojiin jalqabne ganaadha asitti xumuraan jira gana. Mootora faatti gaxxame gabaarra oolcheen ture garuu baay'inaan hin gurguranne kana. Kan meeshaati kan hin gurgurachaa jiru malee kan warra kana gabaarra hin oolchine. Tole amma meeshaalee yookaan sibiilota moofa'an kana kanatti argattu horiidhaan immoo maaliin kanatti argattu moo akkasumatti kan horiidhumaan kiiloodhaan hin bitaa. Kiiloodhaan hin bitaa kan yeroo jaraa fixan immoo dhuma dhaabba garaajii fa'irraan bita. Garaajii fa'irraa amma boodii fa'irraa baasanii gatu. Boodii sana immoo walitti suphuudhaan kan hojjedha. Boodii kanaan daganaa deemsee jechuudha. Walitti qaxaxaluudhaan boodii biraan ittiin hojjedha. Isheen kun garuu laameeraadhuma haaraarraan hojjedhe kana dhuma isaa jechuudha. Chaansii isaatii jammaree ammasitti
laameeraan marraan hojjedhe. Sibiiluma haaraarraan hojjedhe see kana ganaa qalamni dibamne mootorritti gaxxamamee ilaalameera. Nama lama baatti. Socho'uu nama lama deemsisu. Socho'a. Okay. Mee kanoo? Isheen kunis akkuma kana. Isheen kunis laameeraa dhumarraan hojjedhe sibiila adda addaa walitti correen irraa hojjedhe. Mootor saayikiliidha mootorri see. Amma kuntaala 5tti baachuu hin dandeessi kun. Kan mi'aate jechuudha seen kun. Ishee kana namni barbaada garuu humna dhabe malee see kana baay'ee namni gara oomishaatti gaafan galu baay'ee namni barbaada. Tole iddoon teessoon isaa eessamma kun? Iddoon teessoon isaa iddoo kana. Kun as bichaadha nama tokkittiidha kan isheen baattu. Shufeera isaa bichaa asitti meeshaadha kan isheen baattu. Ittiin namootaa fi waan tokko tokko dhiyeessuu dandeessa. Namootas dhiyeessuu dandeessa waan salphaa ta'e. Okay. Baay'ee namatti tola. Kun xiyyaara diizaayinii isaa ofuma kootiin hojjedhe. Kompiitara irratti diizaayinii isaa xumuree tan amma lafa irratti buusaa jira. Bootaan naan mijoomne turre kanaan dura. Iddoon itti hojjedhu kana naan mijoomne turre ammas mijaa'aa utuu hin ta'in xiqqoo naa mijeessaa gatii jiranuu fi gara jalqabeera kun akkuma ilaaltu kana lafarratti jechuudha. Barreeffamaanis fixee xumureen jira diizaayinii kana. Utuu dubbannu ati barumsi kee maal ture maal baratte? Barumsi koo kompiitar saayinsiin baradhe yaa ogummaa adda addaati kan hin baradhe. Eessarraa baratte kompiitar saayinsii? Gara Hawaasaa. Hawaasaati baratte? Digiriidhaan eebbifamte jechuudha? Okay, achi booddee eessaadha kanatu hojjette? Kan inni hojjedhe kalaqa mataa kootiiti kan dhuunfaa kootiiti malee eessayyuu hin hojjenne. Kanaan dura qacaramtee hojjettee beektu? Inni hojjedheen beeku. Tole maal yaaddeeti gara kanatti akkamitti dhufuu dandeesse? Gara kanatti kan dhufuu danda'ee fi maaliif ennaan durumaa kaaseen hojii kalaqaati kan inni hojjechaa ture. Barumsuma wayyuu nannaqa nan deebi'a malee mana keessatti kan shaakalaa ture yeroo sana barumsa hojiidhuma kalaqaa hojjechaa tani. Yeroo sana garuu waan xixiqqoo gatiin hojjedhuu fi gabaatti baafadhee ofuma kootii gurgurachuu nan danda'an ture maashinii adda addaa waan xixiqqoo jechuudha. Amma garuu gaafa yaaluu waa'ee akka konkolaataa kana akka xiyyaaraa akka baajaajii akka salphaatti hojjechuu hin dandeessa gin humna faayinaansii si barbaachisaa nama si barbaachisaa bootaatti hojjettu si mijaa'e baay'ee salphaadha. Maaliif innaan mootora biyya alaatti galchite meeshaa barbaachisu tokko biyya alaatti fiddee asitti intina diizaayinii isaa hojjechuun salphaadha baay'ee. Tole egaa daawwattoota keenya qophiin kun qophii utubaa biyyaati. Qophii kana keessatti egaa dargaggoo Mubaarak Muhammadii hojii kalaqaa jajjabaa waan dargaggoota baay'eedhaa fi fakkeenya ta'uu danda'u as keessatti hojjechaadha kan inni jiru. Akkuma isin daawwachaa jirtan mooraa hojii isaa kana keessatti jechuudha konkolaattonni sasalphaa ta'anii nama immoo baay'ee fayyaduu danda'anii akkasumas immoo kalaqoonni adda addaa baay'een as keessatti hojjetamaadha kan isaan jirani. Meeshaa wajjinan xiqqoo turtii taasisee daawwannaa keenya hafeettan isin dabarsaa ammallee turtiin keessan nu faana haa ta'u. Tole dargaggoo Mubaarak kanaan dura egaa kompiitar saayinsiidhaan kanatti barattee hojii kalaqaa jajjabaa as keessatti hojjetteetta. Hojiiwwan kee hangammaatti hojjette kanaan dura ittiin dorgomtee beektaa? Dorgommii adda addaatti dorgomeera. Dorgommii baay'ees tasaatafanii maaliif jennaan akka Oromiyaatti saayinsii fi teekinooloojii waa'ee kalaqa kana irratti waa tokko hin jiranu beektaa. Namni sila Oromiyaa keessaa ogeessa baay'eetu jira kan akka ijoollee kalaqa hojjetan baay'eetu jiru. Kan dorgommiitti nu dhiyeessu saayinsii fi teekinooloojii akka Oromiyaatti warra dhaabbatee jiru mootummaan lafa kaa'ee jiru ture sila nu funaanee kan dorgommiitti nu dhiyeessu. ግን qaamni kun yeroo baay'ee miidiyaa irratti illee nan dhiyaadha. Dhufee nan barbaanne dhufee na barbaadee dorgommiitti na dhiyeessuu akka addunyaatti kan dorgomuu hin dandeenyaa turre nuyi akka biyyaatti miti. Dorgommii yeroo tokko naannoo Finfinneetti dorgomee tokkoffaa ba'eera. Konkolaataa ishee kanaan jechuudha. Naannoo Finfinnee sabbataa irratti dorgomee tokkoffaa ittiin ba'eera. Yeroo sana maalidha kanatti argatte? Yeroo sana waan waraqaadhuma bakka waraqaa fi gargaarsa qalamii adda addaa naa bitanii uuma tokko na gargaaranii kolleejii saayinsii sabbataa malee deeggarsa naan goone. Tole erga sanaa booddee akkamitti hojii kalaqaa kee kana keessatti hirmaachaa jirta gara fuulduraatti? Hojii kalaqaanii kaayyoo gatiin qabuu fi kaayyoo kee keessatti yeroo baay'ee waan baay'eedha gufuu baay'ee si mudata. Hojii kalaqaa koo hojjedheeruma karaa namaatiin gargaarsa tokko malee
gara nama biraa gargaaruutti ture kaayyoon koo. Kanaaf iddoon itti hojjettu ibsaan bishaan waan baay'ee si barbaachisaa maatii qabda. Bukkeerraan hojii biraa qabaatte malee zimmatti hojii kalaqaa hojjette amma konkolaataa kalaqeen ofii kooti oofaa jira. Gara waggaa 3 waggaa 4 galmeesseera eeggan kana godhee miidiyaa adda addaa irratti dhiyaadheera. Konkolaataa kana zimmatti gabaa irratti gurgurachuu hin dandeessu. Paatantii si barbaachisa. Wal dorgommii adda addaa beekamtii si barbaachisa. Kanaaf baay'ee ulfaataadha beektaa dorgommii kana gochaa bukkeerraan immoo dorgommii adda addaa ofii keetii barbaaddee dorgomuun baay'ee akka dhuunfaatti ulfaata baay'ee. Kanaaf qaama mootummaa qaamni mootummaa kuni kan gurmaa'ee jiru utuu nu barbaade akka kan dorgommiitti nu dhiyeesse akka addunyaatti dorgomuu hin dandeenye. Kanaan dura amma qaamni mootummaa akka bulchiinsa magaalaa Sabbataattis deeggarsi isaan sii godhanii namoota dhimma kana irratti hojjetan hojii kalaqaa jajjabeessanii dhufanii si barbaadanii yeroo dorgommiin adda addaa jiru si dhiyeessuu irratti amma. Bulchiinsi magaalaa Sabbataa iddoo kan ammaaf naa kenneera yeroodhaaf iddoon ammatti jammare kana naa kennaniiru. Gin amma waan akka ibsaa kana ibsaa malee an hojjechuu hin danda'u. Isa siiguun naan jechaa jiru gara sichiitti. Kanaan dura garuu amma kana gargaarsa amma kana wanti naa godhamee jiru gin iddoo kana naa kennaniiru yeroodhaaf. Yeroodhaaf sii kennan jechuudha iddoo kana. Mee gara fuulduraatti ammati wanta ati hojjechuu barbaaddu kanaafi deeggarsa akkamiiti wanti si barbaachisu? Gara fuulduraatti ammoo huna kan waan haaraa uumuu bichaa utuu hin ta'in wanti kanaan dura hojjedhee kalaqa 43 qaba. Paatantii adda addaallee kan itti qabu jira, beekamtii adda addaallee kan itti argadhee jira. Jaruma gara gabaatti galchuufannee halkanii guyyaa hojjechaa jira. Kin kana keessatti gufuu baay'eedha kan nu mudachaa jiru. Yaa'u akkuma ta'e rakkina koo keessa darbee enuma gabaarra nan ol shadhee yaada. Konkolaataa warra elektirikaan hojjetu sana betelee baay'ee namni barbaada. Saayinsii isaas xumureera. Paatantii isaas gimmaasha isaa galcheera. Dorgommii sammatti hin dorgomee yaada jira akka Afrikaatti hundaa'uun see kana. Isa sanaatiin jechuudha. Isa sana amma waas keessatti warri kalaqoota keessatti argaman kana keessaati tokko kan ittiin hawaannisa to'achuu hin danda'amu yookaas immoo ittiin balleessuu hin danda'amu kalaqxeeti kanatti jirtu. Isa kana maalirraa kaateeti kana erga hawaannisi biyya kana weerareeti moo kanatti jalqabdee qaama mootummaa jiru hammamii sana hojjechuu keessatti quba ol qabda? Kana TV dhaan hawaannisi gaafa biyya keenya galu baay'ee rakkisee ture. Qonnaan bulaan adda addaa dhimma qonnaa irratti kan hojjetanu sagalee adda addaa waan dhageessisu aara kanatti aarsu keemikaala bichaadhaan utuu hin ta'in amma lamsaalee qe'ee keessatti keemikaala racca'uu hin danda'amu. Hawaannisi immoo magaalaallee galee nama rabbashaa ture. Yeroo sana hojjedhe kana. Yeroo sana internet adda addaarraa googilii sarchii godhee addunyaanis biyyi adda addaa biyyi fakkeenyaaf akka Hindii akka Raashaa kan hawaannis yeroo baay'ee rakkisaa ture duraan jechuudha. Akkamitti ofirraa ittisan jedheetan internet sooshaal miidiyaa adda addaarra galee gaafan ilaalu waan baasii tokko malee sagalee akka kana dhageessisuun arge. Kanuma kan fakkaatu jarri hojjetanii maasii tokko keessa dhaabbisaniiti kan jarri ofirraa antanaa godhan. Baraa keessatti immoo keemikaalaani kan jarri ofirraa ittisan. Kana ta'ee jenna maaliif hin hojjedhu jedheetan halkanii guyyaan hojjechuu jammaree akka salphaa ta'etti meeshaadhuma biyya keenya meeshaadhuma naannoo keenya tu biyya alaatiin dhufin hojjetamu barbaadeetan walitti fidee meeshaa saayikilii jira tuubbolaaree jirti sibiiluma moofaadha birrii xiqqishoo ta'eetiin hojjetti baasii tokko hin qabu sagalee dhageessisa gaafa tashkarakkaru. Hawaannisa bichaa utuu hin ta'in wanti kun raammoo jaljeessa qalamii adda addaa booyyee waan maasii keessatti rakkisan hundaa argachuu hin danda'a kun baasii tokko malee jechuudha. Gatiin isaas gatii salphaadhaanii paatantii kanas jammareera qonnaa akka federaalaatti akka Oromiyaatti deemee beeksiseera. Miidiyaa adda addaa irrattis waraabamee argisiiseen ture egaa ammoo qaamni gaafatan jiru. Akka carraa ta'e hawaannisa amma biyya keenya keessa faca'ee baay'ee rakkisaa jira. Qonnaan bulaan tokko kan akka salphaatti mootummaan hin bitiniif ofiisaatii itti fayyadamuu hin danda'a. Hojjetee achuma qe'ee keessatti unkaan ግን ሚዲያ ረትን ዲየሰን መለቃም ነው ፌና ሶብሲሰን ጅሮ አሞና አካ ኦሮሚያት ቆና አትሞዴም ቲያሶብሲፍት ታሶብሲሴ ራሲ ያሊስ ጎዴራ ስቱዲዮ ኦቢኤን እንኳን ጀረቴ አለመ ሰዲን ደሜ ወራ በሜንተና ጎዴ ትሪ ገራ ዳማቴቹ ግን ቃም ዱፌ አሞና ናሶብሲሰን ጅሮ አንገሩ ዋን ሁንደ ሳዩ ጥሙሬን ታይጅር kanamma yoo si gaafate mootummaan Oromiyaa sata wakka federaalaatti si gaafatani
Hammamiin dhiyeessuu fi dandeessa? Kana jechuun baay'ee salphaadha. Yaa humna namaati kan inni barbaadu. Waan baay'ee elektirikaa barbaadu miti. Wanta ittidhuma kana kukkutuudhaa fi diizaayiniin seegatii jiruu fi akka salphaatti guyyaadhumatti firee 500 kuma tokkos akkuma nama akka baay'ina namaatiin hojjechuu dandeessa akka salphaatti jechuudha. Maashina barbaachisu kana oomishuudhaaf. Kanaaf mootummaan silaa utuu kana deeggaree ofuma isaatiiyyuu baay'ee faayidaa guddaa qabaa ture mootummaadhaaf anaaf utuu hin ta'in. Maaliif ennaan namni kalaqa hojjetu ofii isaatii miti kan fayyadamu. Mootummaa biyyattiidha kan gargaaru malee ofii kooti miti. Utuu gabaarra oolchee ka keemikaalaa irraa kan bilisa ta'e jechuudha. Baay'ee akka salphaatti waan baay'ee ofirraa ittisuu hin danda'a qonnaan bulaan keenya. Tole, mee amma gaa hojii kalaqaa kana hojjettetta ofii keetii namoota tas keessatti wajjin hojjettu kan biraan jiru namoota carraa hojii uumteef. Namootni carraa hojii uumee fi ijoollee 100 ol carraa hojii uumeeraa fi inni bukkee kan hojjechaa turanii amma konkolaataa bitanii hojii adda addaa irratti kan hojjechaa jiran kan firiijii hojjetu jira kan moobaayila hojjetu jira kan kompiitara hojjetu jira. Jarri amma na bukkeen jiran waan dadhabeen jira xiqqoo ishee hojii irra gatiin hin jirree fi jarri hojii jaraa hojjechaa jiru. Ijoollee 100 ol kanaan dura leenjisee gara hojiitti intina godheera. Ofii keetii magaalaadhuma Finfinnee kiflaa garii adda addaa keessatti. Tole. Amma kalaqoota kee as keessa jiran kana gaa baay'ee isaa nu daawwachiiftetta. Yeroo darbee si bilbileen ture meeshaaleen kee tokko si jalaatii saamamanii akka isaan turanidha kanatti naaf eertee turte. Meeshaaleen kee sun si deebi'aniiru maalirraa kan ka'edhammoodha? Meeshaan sun akka carraa ta'ee hojii kalaqaa kanaan waan isaa kana hojjedhee gara Gujii deemee Adaamaa kana deemee yaalii adda addaan gochaa ture yeroo sana mootummaan qaama mootummaatii wajjini achi deebi'uudhaan immoo koronaa vaayirasiin akka carraa ta'e biyya keenya galee yeroo sanas koronaa vaayirasii makaanikaal ventileetarii hojjedheen ture. Indagana tuttuqaa malee kan saanitaayizarii intina godhu seensariidhaan kan hojjetu koronaa vaayirasiitti dhibbatti waa 4-5 hojjedheera. Isarran ture beektaa. Isa utuun hojjechaa jiruuti manni koo utuun hin barin dhufeen irratti diiganii guyyaa 3 bicha naa kennanii guyyaa 3 keessatti ani immoo meeshaa baay'eedha kan hin qabu beektaa laftiin itti sochoosu hin jiru. Diinagdeen koos baay'ee hojjechaan turreen hojii kalaqaarran ture. Waan ittiin mana kiraayii kan ittiin kireeffadhu hin qabuun ture yeroo sana akka carraa ta'e yeroo sana bakka meeshaan koo dhufanii mana irratti diiganii meeshaan isa kunoo gamaasha akka achi jira amma wanta asitti ilaaltu kun baay'ee xiqqishoodha. Miidiyaa duraatiin waraabamee ture baay'ee meeshaan namaas na bukkee ture. Eeggasii amma hojiitti hin deebine ammaa kanallee hojiitti hin deebine amma ona. Egaa yeroo sana manni koo na jala irratti diigame hojiitti hin deebine. Lafa kana dhufanii jijjiirraa dhadhanii kennanii turanii kin qaamni adda addaa dhufee kaartaa fidatee dhufee ammoo akkuma isin amma argitani kana asitti na doorsisaa jira akka inni hojjenneef. Lamaffaan immoo ibsaan qabu iddoon kun. Ibsaa malee immoo hojii tokko hojjechuu hin danda'u hojii kalaqaa. Ibsaadhumaan kalaqee asitti kalaqee hojjechuuf illee ibsaa na barbaachisa. Kanaaf qaamni mootummaatu na deeggaree akka biyyattiidhaaf bu'aa guddaa buusudha hojiin kalaqaa jechuun isa kalaquu sanatu hin ta'in biyya sana mootummaa sana kan itti fayyadamu. Yeroo baay'ee gargaarsa gaafadheen ture mootummaa ammas gaafachaa jira. Obsumaan hin gaafachaa jira. Rakkinni koos namne yaa'u gara fuulduraatti garuu keessumaan baay'ee yaada. Egaa daawwattooti keenya namooti qaamii dhimmi isaa ilaallatu dhimma kanarratti akka isaan si dhagaa jiran abdii guddaan qaba. Isaan egaa gara fuulduraatti hojii kee kana ilaalanii hojii hawaasa tajaajilu waan ta'eef akka isaan haala si mijeessan si jajjabeessan abdii guddaan qaba. Daawwattoota keenya qophiin keenya ammallee akkuma itti fufeetti jira. Viidiyoowwan hojii isaa kana daawwachaa walitti deebinaan wajjin.
Asitti kana ergamaa jiru kuni maal akka ta'e nuu ibsitame. Isiin kuni qabbaneessituudha. Firiijii wayin qabbaneessituu jedhamti. Firiijii keessa kan jiru saayinsiin jira. Komborsaatoo wayin immoo akka kaartoonii wayiiti keessa kan ashagamee jiru. Boodiin isaa kun egaa hojjetamee saayinsiin jaramaa inni kopparii kanaa fi kondeeksarii jedhama. Mootora barbaada. Alumneemii adda addaati kan inni barbaadu. Maaliif ennaan biyya alaatti dhufu waagaansaa baay'ee ulfaataadha bitanii fiduudhaa fi biyya keenya keessatti waan salphaa ta'e waan barbaadamu akka kanatti bitamee akka salphaa ta'etti biyya keenya keessatti oomishamuu hin danda'amu. Abbaan qabeenyaa tokko oomisha isaa banachuu hin danda'a kana akka salphaatti jechuudha. Kanaafan kana hojjedhee ammasitti argisiisan ture mootora qaba filtiroo qaba asirraa. Asiiti jechuudha. Warra kana waanuma moofarraa wanti walitti qabee hojjedhe. Isheen kun kaapiraalii jedhamti. Isheen kun mootoruma firiijiiti. Kun kondeeksarii jedhamti shiboonuma salphaa ta'e irraan hojjedhe. Kan akka ilaaltu dhumaadhumatti kun amma maaliif fayyada? Inni kun inafe kan fidudha. Kan ho'udha. Keessa gaafa qabbaneessu kun ho'uu qaba. Gaaziin kana keessa kan inni zooru. Keessa wajjin walitti hidhata qaba jechuudha. Hidhata qaba. Keessa gala kun asiin dhufe. Mootoritti galee ka'ee gara keessaatti kan inni seenu kun. Kanaaf akkuma ilaaltu dhumaadhumatti hundi isaa mukuma biyya keenya jirurraa hojjetame boodiin isaa jechuudha. Na asirraa alumneemii adda addaati kan inni jiru. Isheen kun koopparii jedhamti. Koopparii kana bitee dhumanitti godhe. Gaazina keessatti kan isiin zoortu. Kun baradoota akka kanatti hin ashagama saampiliidhumaaf gatii ta'eef malee kun hin mul'atu beektaa. Yoo mul'ates rakkoo biraan fidu kun waan ibsaa wajjin wal qabatu miti. Ibsaan goda mootora bicha akka kaasuudha kan barbaadamu. Kanumaan qabbaneessa bakka. Kun mana baradooti. Kun mana sagodaati giddu galeessa jechuudha. Kan amma meeqaan gurgurtaa ofii keetii yeroo oomishtee raawwattu? Kan amma kan natti fixe gara birrii 5,000 6,000 natti fixeera. Gaafa oomishu immoo akka kanatti mukisaa mul'atu. Sirriitti maashina keessa galee gaafa hojjetamu baay'ee bareeda akka biyya alaa jechuudha. Faabiriitii gaafa inni ta'u. Akkuma kan warra biyya alaa sana bareedaa jechuudha. Saampilii harkuma kootiin hojjedhe ibsaa malee maal malee akkuma kanaan gatiin hojjedhee fi bifaan qabu jechuudha kun. Saampiliidhaaf gatiin hojjedhee fi saayizii adda addaati kan hojjetamu kan ciisu jira xiqqoon jira guddaan jira akka barbaadanitti hojjetamuu hin danda'ama firiijiin akka salphaa ta'etti jechuudha. Ganaaf gaafa gabaadhaaf gaafa hojjettu kastamariidhaaf kanarra bareechitee hojjetta. Bareechin hojjedhee harkaan akka kanatti miti kan hojjetamu maashinaan hojjetamu. Kanaaf. Tole. Mee gara alaatti baanee waan achi jiru immoo ilaallu. Tolega, konkolaataan kun ittiin deemuuf illee baay'ee kan mijatuudha. Namaafidha kanatti hojjette natti fakkaata. Mee konkolaataa kana eenyuuf kan biraa qaamonni kanatti fayyadamu jettee yaaddu eenyuudha? Darbee immoo gara kamitti immoo develop gochuu barbaadda? Konkolaataan kun warra qaama hin qabneef yeroo majammara kaayyoon koo kan gara kalaqaatiif konkolaataa walitti fidee wiincharii adda addaa hojjechuudhaan warra qaama hin qabne akka salphaa ta'e itti zooranii hojjechuu hin danda'u. Waan xiqqoo ishee qabaatanii naan kana qabaatanii naan hojii jara suuq badaratiidhuma kana zooranii ittiin hojjechuu hin danda'u. Bifa barbaadaniin immoo hojjetamuu hin danda'ama. Kanaaf amma luka 3 abbaa luka 4 hojjechuu hin danda'ama gin gara ibsaatti kan hin qayyaruu barbaadu. Maaliif jennaan amma diizaayiniin akka kanaa jira. Intarneetii irra jira amma diizaayiniin akka kanaa Eeshiyaa keessa Chaayinaa keessa baay'inaan gatii jiruu fi
diizaayinii dhuma kana haay koppii gochuu jechuudha gara elektirikaatti. Boba'aasaa diizaayinii kana konkolaataa baajaajiin akka kanaa jirti biyya alaa baay'ee biyya keenyas jiru kan akka kana kan luka sadii ta'anii diizaayinii dhuma kanaan maaliif ennaan kanuma sana fiddee asitti koppii gochuu jechuun maashina tokko galii biyya kanaaf intina jedhu hambisuu jechuudha. Baasii amma biyyi kun baasuu qabdu biyya keessatti hambisuu jechuudha. Kanaaf haay koppii godhee gara elektirikaatti kan hin qayyaru ammasii kana jechuudha. Tole mee egaa atamma gara fuulduraattis mul'ata jajjabaadha kana ta'e qabdu fuulduratti mul'atati qabdu walumaa gala kalaqa irratti maal fakkaata? Mul'ata hin qabu ani baay'ees gara daldalaatti saayyoon hojii kalaqarraa lakkafamee jira. Xiqqoodhaa gurguddaadhaa utuu hin jedhin waan hin arge maashinoota adda addaa amma koppiin godhaaluma sana jechuudha. Fidee waan biyya keenyatti keessatti betelee amma kana akka maashinii ispoortaa kana baay'ee guddiidha. Jara hojjedheera ummooti ofuma kootii hojjedheera isa orijinaalii irraa ilaalee haay koppiidha kan hin godhee isuma biraan immoo kalaqa mataa kootii bukkeerraan humuu nan danda'a beektaa. Kanaaf iddoodhuma inni itti hojjedhu ofii kootii mijeeffadhee kalaquma mataa kootii gabaatti baasuudha kan hin barbaadu gara fuulduraatti. Ofii keetii yeroo kamidha kanatti boqottu yeroo bashannanaa fa'aa qabdaa? Yeroo bashannanaa hin qabu halkanis nan hojjedha halkan amma sa'aatii 10 amma sa'aatii 8tti rafu maaliif ennaan kan itti kalaxxu zimmettee sammuu kee keessaa baaftee tun ta'in waan yaadde sana kalaquudhaa fi sooshaal miidiyaa adda addaa irra galtee ilaaluu qabda. Wal fakkeessuu akka addunyaatti fudhatama qabamu moo hin qabu diizaayinii isaa ofii keetii bichaa tun ta'in akka biyya kanaa bichaatti miti kalaqin hojjechuu barbaadu intarnaashinaali kan ta'e amma asii gabaarra baafattee nama mandara keetii bichaa akka bitutu tun ta'in biyya kee irra darbite akka Afrikaatti Afrikaa irra darbite immoo akka Awurooppaatti gurgurachuu hin dandeessa. Kanaaf dubbisuu qabda. Kitaaba adda addaa jira waa'ee kalaqaa waan baay'ee jira amma intarneetii irra gaafa galtu feesbuukii adda addaa bichaa goroggoruutu hin ta'in hojiin si fayyadu baay'eetu jira feesbuukiin sooshaal miidiyaarra. Kanaaf halkan isan fayyadamaa guyyaa immoo akkuma kanan hojjechaa oola. Galgala dubbisaa qochaa bultu guyyaa immoo hojiirra oolfadhaan. Hojjettaa jechuudha. Galgala turtiin keenya. Malee mana barumsaatti barachuu hin dandeessu hojii kalaqaa. Maaliif ennaan elektirikiin kalaqi tokko nama tokko miti nama 10 nama 20 nama 30 ta'uu hin danda'a. Mootorri kan hojjetu nama biraa boodii diizaayiniin kan nama biraati. Maabiraan maaxfiyaaseen kunillee kan nama biraati. Maarshiinsaa kan nama biraati. Kanayyuu namni walitti fideeti kan sheeriidhaan guruuppiidhaan iddoo tokkotti faafirikiitii kan godhu. Malee namni tokko humuu hin danda'u. Kanaaf boodii isaa amma badambiitti nan qoradhaan waa'ee boodii isaa waa'ee qalama isaallee waa'ee ibsaa isaa waa'ee mootora isaa jara kan guddisaa jiru. Galgala sooshaal miidiyaa irraa nan qoradhaa yuutuubii adda addaa irra jiru akka salphaatti nan argadha. Guyyaa immoo badambiitti nan tinaayedha. Ofii keetii amma haalli itti guddattee haalli itti barattee haalli itti dhuftee qixa kanarra geessee akka miidhame daawwattoota keenyaaf amma tokko barumsa ta'uu danda'a waan ta'eef jechuudha. Haalli namarra jiru gana deeggarsa gatii hin arganneef malee maaliif ennaan waan tokko hojjetteedhuma sooromtee birrii walitti qabdee jireenya utuu hin ta'in namni kaayyoo qaba gaafa dhalatu. Kaayyoo koo galmaan ga'uu fi gufuu baay'ee jira. Deeggarsa si barbaachisa. Deeggarsa mootummaanis namni dhuunfaas dhimmeedhee sin gargaaru yeroo barbaachisa waan hundaafu. Yeroo ijoollummaa keetii akkam ture? Yeroo ijoollummaa kootii akka carraa ta'een maatii koo bukkeetti miti asuma bakkeerraan bulaa ture. Finfinneedhuma keessa gara waggaa 5 oliitti kan hin barandaarra bulaa ture. Barumsa achuma barandaa sanarra taa'etanii kan hin barachaa tureen. Kanaafi carraa deeggarsaan arganne inji amma utuun deeggarsaa argadhe namni natti fayyadamu baay'ee jira. Ani waan itti fayyadamuu dhabeellee namni natti fayyadamu baay'ee jira. Kanaaf gara fuulduraatti gaammaa jireenyi irra jiraachaa jiru jireenya rakkisaa ta'e gara fuulduraatti nan jijjiiradhee nan yaada. Tole amma tu carraa argatte amma haala rakkina keessa teesseeti kana hundumaa hojjechaa kanatti jirtu. Utuu carraa argattee faa karaan utuu sii banamee gara naasaa faa jooyin gochuu ummatu carraa argattee akkamitti yaadda? Ammas garuma sanatti carraa kan hin argadhu dhee sabdii sin kutuu nan argadha dhee immoo dheenyatti abdiin godhadhu beektaa maaliif ennaan gufuu baay'ee jira baay'ee gufuu baay'ee rakkina guddaa keessa jira maatiis gatiin qabuu fi
asuma kalaqa kan ammoo konkolaataa kan oonu ammoo jedhe ko ka'inaan gurguraawwan jedhe porosasii baay'eedha kan inni barbaadu haaluma sana gurgurachuu danda'u baasii garuu baay'een itti baasee galii biraan qabu hojiiruma kalaqaan hojjedha bukkeerraan suphaa adda addaa kan naa dhufu saayikiloota adda addaa supheetanii kan hin jiraadhu malee galii biraa wayin deeggarsa biraan qabu. Kanaafi baay'ee natti ulfaata beektaa kanaafi amma maatiin koos iddoo haala mijataan taane keessa jiru anis akkuma kan akka ilaaltu kana ibsaallee nama na deeggarullee hin qabu gara fuulduraatti garuu nama jijjiira nan jijjiiradhee nan yaala. Mee dargaggoota akka kee hojii kalaqaa keessa jiranii fi si booddeedhaan dhufaa jiranii ergaa maaliitii kanatti dabarsitu? Dargaggeessi hojii kalaqaa hojjetu gaa kalaqni baay'ee unkaan biyya keenyatti biyya Afrikaa miti akka addunyaa irratti warri adiin iyyuu rakkoo baay'ee keessa darbaniiti malee tokkichumaan mijaa'uuf rakkina baay'ee keessa darbaniiti kan macarrashaan jiraa kan tolu kanaafi obsa isin barbaachisaa warri kalaqa keessa jiraatanu guruppii tokko faxaraa walitti deemaa siyaasa keessa baasii hojii keessan akka galmaan keessan kaayyoo qabaadha kaayyoo qabaachuu baannaan eessayyuu hin geessanu kanumaan isinii dabarsa waan biraa miti. Tole ulfaadhu gaa nu wajjin turtii taasiftee fi maqaa daawwattoota keenyaatiin baay'ee si galateeffannaa. Galatoomii gara fuulduraattis immoo si wajjin taane jechuudha hojii ati hojjechuu barbaaddu hundumaa akka si tumsinu abdii guddaa qabna gama miidiyaa keenyaatiin kana waadaa sii galla. Ulfaadhu hojii keef itti milkaa'ina gaarii siif hawwina. Galatoomaa. Tole. Kabajamoo fi jaallatamoo daawwattoota FIB qophiin keenya utubaa biyyaa guyyaa har'aa akkuma ammaa daawwachaa jirtan ogeessa hojii kalaqaa kan ta'e Mubaarak Muhammaditti argamne kan isin biraan ga'aa turre kana fakkaata ture egaa dargaggooti keenya baay'een hojii kalaqaa irratti bobbaatanii kan jirtan tarii iddoo magaalaa guddaa biyyaa irraa fagoo kan jirtan kan miidiyaan isin hin beekne ta'uu dandeessu akkasumas immoo magaalaa xiqqoo keessa taatanii hojii kalaqaa keessan iddootti argisiiftanii fi iddootti dorgomsiifattan dhabuu dandeessu haa ta'u iyyuu malee akkuma amma Mubaarak isinii kaasee hojii keessan keessatti osoo abdii hin kutin waan hojjechaa jirtanitti jabaachuu karaa danda'amaa ta'e immoo hojii keessan akka namni isinii beeku miidiyaan akka isinii beeku namooti naannoo keessan hojii kalaqaa keessatti saayinsii fi teekinooloojii keessatti isin jajjabeessan aanaa keessan jiraachuu danda'u. Sanaani isaanii wajjin taatanii akka hojii keessanitti jabaattan asumaan isiniif dhaamuu barbaanna. Hojiin kalaqaa rakkinaaf chaalenjoota baay'ee qabaachuu danda'a. Addunyaan keenya yeroo ammaa kana immoo teekinooloojiidhaan baay'ee fagaattee jirti. Biyyi keenya immoo Afrikaa keessa kan jirtu yoo ta'u Afrikaa keessa immoo biyya teekinooloojiin ishee baay'ee hin guddannee fi hin jabaanne ta'uu dandeessi. Haa ta'u iyyuu malee sanaan utuu harka hin kennin hojii keessanitti jabaattanii eeger borii sadarkaa addunyaatti illee badhaafamoo ta'uu dandeessu biyya kana keessatti abbaa qabeenyaa ta'uu dandeessu. Waan xiqqoo amma harka keessan keessa jirtu kanallee utuu abdiin kutatin akka jabaattanii hojjettan gamanumaan dhaamsa isiniif dabarsu barbaannaa nu wajjin turuu keessaniif baay'ee isin galateeffannaa. Ulfaadha isiniin jedha qopheessii kan isin biraan ga'een Daniel Tasfaayitii ogummaa teeknikaatiin immoo Biraanuu Dajaneetu na faana ture. Yeroo gaarii.